ati fi imma dubartoota daa'immani fi hawaasummaa aanaa jillee dhumuka ga'ee qabeessota waliin dhimma gamtaa misooma dubartootaa irratti waltajjii sosochii taasise. Itti gaafatamtuun waajjira dubartoota daa'immani fi hawaasummaa aaddee Faaxumaa Sayyidii fi itti aanaan itti gaafatamaa waajjira fayyaa obbo Mohaammed Huseen waliin ta'uun ga'ee qabeessota ekstenshinii fayyaa itti gaafatamtoota buufata fayyaa afraan hojjettoota hawaasummaa ogeessa waajjira dubartoota ogeessa waajjira fayyaa hojii geggeessitootaa fi gamtaa dubartoota magaalaa Sanbatee waliin ta'uun dubartoota haala haaraa ta'een kurmeessuun fayyadamummaa isaanii mirkaneessuu qabna jedhameera. Kabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii aanichaati. Bulchiinsa sablammii Oromoo bulchiinsa magaalaa Kamiseetti foramiin piroojektii misooma daa'immanii qorannoo raawwii hojii bara 2016 ga'ee qabeessota waliin qorateera. Qorannoo raawwii hojii piroojektoota misooma daa'immanii dhaabbilee miti mootummaa bara 2016 dameelee adda addaa irratti hojjetamaa turan bakka miseensonni foramichaa jiranitti qorateera. Marii foramichaa haasaa taasisuun kan banan paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa magaalaa Kamiseetti itti gaafatamaan damee siyaasaa obbo Saadaa Museen akka jedhanitti hojiilee dameelee adda addaatiin piroojektichi hojjechaa tureef galata galchanii piroojektiin misoomaa daa'imman irratti hojjechaa jiru gara fuula duraattis dameelee biroo irratti deeggarsa taasisuuf piroojektichi dameelee adda addaan deeggarsaa gama mootummaan bira gahuu hin danda'amne maallaqaa fi akaakuu adda addaan deeggaraa ture cimsee itti fufuu akka qabu mana keessaa yaadni irratti kaameera. Xumura irrattis hanqinoonni kanneen akka karoora dursanii galchuu dhabuu, kurmaanaa kurmaanan qorachuu dhabuu fi raawwii piroojektichaa gabaasan beeksisuu dhabuu bara 2017 furamuu akka qaban yaadni irratti kennamuun kallattiin hojii fuula duraa kaa'amuun golabameera. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalichaati. Fooyyessa dinagdee goroo taasifame hordofee daldaltoota daldala seeraan alaa raawwatan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa beeksise. Dhaabbilee daldala gochaa seeraan alaa raawwatan 2,202 irratti tarkaanfiin fudhatamu ibsameera. Bulchiinsa magaalotaa fi naannolee waliin qindoominaan tarkaanfiin seeraa fudhatamaa jiraachuu ministeera daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa Dr. Kaasaa'uun Gonfeen ibsaniiru. Dhimmuma kanaan wajjin wal qabatee akka bulchiinsa sablammii Oromootti bulchiinsi magaalaa Baatee daldaltoota seeraan alaa qaaliinsa gatii namtolchee uumuu fi oomishaa dhoksuun baasii jireenyaa hammeessan to'achuuf hojjechaa jiraachuu beekseera. Daldaltoota magaalichaa meeshaalee tajaajilaa fi oomisha kuusan irratti gatii madaalawaa hin taane dabalan bulchiinsi magaalaa Baatee tarkaanfii fudhachuuf sochii jalqabuu isaa beekseera. Gabaasichi kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii bulchiinsa magaalichaati. Godina Walloo Kibbaa fi naannawaa isaatti piroojektiilee misoomaa adda addaa 21 waldaa misoomaa Amaaraan hojjetaman xumuraman tajaajilaaf banaa ta'uu isaa waajjirri qindeessaa Godina Walloo Kibbaa fi naannawaa isaa waldichaa beeksise. Itti gaafatamaan waajjirichaa obbo Ababaa Taaddasan akka ibsanitti waldichi sosochii misoomaa mootummaa deeggaraa akka jiru kaasanii kanaanis piroojektiilee hawaasa fayyaduu danda'anii fi kan dursi kennamuuf irratti xiyyeeffannoo kennee hojjechaa akka jiru ibsan. Piroojektoonni fi sagantaaleen qonna ce'umsaa damichaa saffisiisuuf ga'ee olaanaa akka qaban ministeerri ministeera qonnaa Dr. Girmaa Amantee beeksisan. Waltajjiin gamagamaraawwii karoora bara 2016 fi karoora bara 2017 irratti Dr. Girmaan hojiilee raawwataman hunduu karooraan hoogganamuu akka qaban dubbataniiru. Piroojektoonni yeroo qabame keessatti bu'aa eegamu akka galmeessaniif qulqullina karoorsuu irraa eegalee sirnaan hoogganuun ce'umsa damee qonnaa saffisiisuuf gumaacha olaanaa qabu jedhaniiru. Waltajjicha irratti karoorri bara 2017 sagantaa wabii nyaataa cimsuu dhiyaate kan irratti mari'atame yoo ta'u dhimmoota karoorichi keessatti hammatamuu qaban irratti bal'inaan mari'achuun bu'aa gaarii galmeessuuf qindoominaan hojjechuuf waliigaltee irra ga'ameera. Ministeerri Innoveeshiniif Teeknoolojii fi Ejensiin Tumsa Idil-Addunyaa Jaappaan ijaarsa dirree istaartaappootaa irratti waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan. Piroojektiin waliigaltee kun waggoota sadan dhufan kan hojjetamu yoo ta'u tarsimuu sirna misoomaa istaartaappii Idil-Addunyaa waliin walitti hidhuu qopheessuu, istaartaappootaa horachuu fi daldala isaanii biyyoota Idil-Addunyaa irratti bal'isuun investoroota waliin hojjechuu akka danda'an kan akeekamedha. Deetaa Ministeera Innoveeshiniif Teeknoolojii
teknoloji Dr. Bai Isabel Ada Startup-ni omishale hara omishufi kabinya omun kutina dinagde rati gumacha kantasun akate ibsaniru bakabwan agency tumsa idla dunya Japan Satomi Jun gamaisari team projectichi akaujetamu motumman Japan tiye fenno kini akaujetu betaniru.